Biyya Arabaa jirta. Baatii baatiidhaan maallaqa gara Itoophiyaa hirta. Baatii yoo gahe of harkan teechistu garma biyyaa ergita. Viidiyoo kana like share godhe hanga xumuraa dhaggeeffadhu. Egaa ashama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenyaa nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa hirtanii baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kooti. Egaa viidiyoo kana like share gochuudhaan obboloota keenya gola madaami ta'anii baatii baatiidhaan ushumadhanii maallaqa gara Itoophiyaa erganii fi akkasumas nama sobeetoo kanan dalagaa jira sanan dalagaa jira jedhamee Itoophiyaa keessatti sa'aatii kanatti harka dhibba keechaa harki 99 yookaan harki 95% sobaan kan guutame. Kunis ija kootiin waan an argiif jechuudha. Shamara biyya Arabaa hojjettu, shamarran gola madaamii hojjettu hundi isaanii sobaan kan miidhamaa jiranii jechuudha. Kana wasniin jedhu nama hunda osoo hin taane keessa jira jechuudha. Keessa jira ija hiyyaanan argi keessa jira kan qabee nama waraanu. Kan qabeetu asitti chaalenjii biraa, jireenya biraa, waan biraa keessatti ijoolleen bultii ijaarrattanii, gaa'ila ijaarrattanii biyyaa baatanii, baatii baatiidhaan abbaa manaa keessanitti ergitan maallaqa keessan. Maal hojjechaa jira abbaan manaa keessa sun? Waan sin jettan parsantii meeqa hojjechaa jira? Agam gochaa jira yoo sinin jedhe fakkeenya sinii kaasa. Obboleessa keenya tokko jira qabatamaan isa beekaa jechuudha. Haati manaasaa ala jirti. Inni garuu as jira. Mucayyoo takka sarraatinyaadha jedhee mana isaatti qaxarate. Daa'ima lama deessee fi biyya Arabaa deemte. Kan mana isheetitti galtee sun sarraatinyaa taate algaa isheen dhiistee deemte san iddoo mana isheen dhiistee deemte san haadha manaa keessa taate algaa isheetirra abbaa manaa ishee wajjin jiraachaa akkasumas immoo waan isheen baatii baatiidhaan inni kanan hojjedha sanan hojjedha jedhee isheen immoo irratti ergitu inni immoo maal godha kan asiisaniif waan isheen barbaaddu gochaa fi uffanni isheen uffattu obboleettiin keenya achitti yuunifoormii keessaan baatu sa'a 24 yuunifoormii keessa teessee jechuudha. Isheen asii kun garuu uffata faashinii dhufe hundumaa kan uffatee argamu isheedha jechuudha. Innaa maal jechuu barbaadeni obboleewwan koo biyya Arabaa teechanii baatii baatiidhaan of dagattanii maallaqa biyyatti gaafa ergitan dhugaan sinin jedha waan shamarran hedduu mudateedha kun. Shamarran baay'ee yoo akkaawuntiin qabaanne maallaqa keessan doolaaran qabadhaa jetti, riyaalan qabadhaa jetti. Maallaqa isin harkaan bararu gaafa qabattanii sitti dhuftan baankinis yoo maallaqa guddaa ta'e isin kadhatee akkasumatti sharafa guddaadha isin sharafa jechuudha. Achitti nu ergaa jettanii kadhattuumi asitti garuu doolaara fiddee dhuftee riyaala fiddee dhuftee isin kadhatu jechuudha. Inna kanaafuu akkaawuntii mataa keetiin qabdu yoo ta'e maallaqa keessan akkaawuntii abbaa manaa keetii irratti ergitu akkaawuntii namaati irratti ergita ta'e gaafa biyya galtee akkaawuntii banattee maallaqa kana gara akkaawuntii kootii naaf dabarseet dhugaan sinin jedha akkaawuntiin keechan akka waan maallaqa nyaatee fixuutitti akkaawuntiin sin qabdan akka waan maallaqni irratti tabalaasha'uutitti maallaqni akkaawuntii keechan irratti akka hin galle konkuma dhiironni hin barbaadan jechuudha. Dhugaan sinitti kuni waanuma jiru waan shamarran keenya mudachaa jiru jechuudha. Gaafa biyya galtan akkaawuntii namaati irratti maallaqa ergitanii humna keechan dadhabbii keessan dafqa akkanatti xuruurrattanii fiddanii maal godhu maallaquma keechan kan ofii keessanii irratti ergitan akkaawuntii keessanitti dabarsuun garaa isaan nyaate isin garuu maallaqa dharra'aa biyya keessa jiraattanii deebitanii mararamtanii gara biyya Arabaa deebitu jechuudha. Kun shamarran hedduu mudachaa jira. Wanti akkanaa kun shamarran baay'ee mudachaa jira waan ta'eef wantoota kanneen irraa of qusachuuf viidiyoota garaagaraa yoo dhaggeeffattan irraa bilisa taatu. Keessattuu ijoollee gara biyyaa galanii mee ilaala ijoollee tokko illim jedhanii badu jechuudha. Karaa miidiyaan deebi'an yoo deebi'anu keessa isaanii gammachuun qabu. Ijoollumaan gizee achitti jiranii tiiktookii hojjetanii yuutuubii hojjetanii waa hunda hojjetan gaafa biyya galan illim jedhanii badu jechuudha. Maaliif sinitti fakkaata wanti kun? Maaliif badu sinitti fakkaata? Itoophiyaa keessa niitoorkiin hin jiru kanaaf badu sinitti fakkaata? Lakki saniif osoo hin taane chaalenjiin Itoophiyaa keessatti isaan eeggatu chaalenjii xiqqaa miti jechuudha.
chaalenjiin gaafa Itoophiyaa achi xiyyaara kortee gara Itoophiyaa dhufuuf qophooftu chaalenjii si mudatu maal faadha jedhiiti itti yaadii kootu jechuudha. Yoo chaalenjiin kun nam mudatiin jette yoo waggaa afur hojjette maallaqa waggaa tokko yookaan maallaqa ji'a jaasaa ta'u harka keetii irratti doolaaraan qabadhu gootuti ofii keetii sharafadhuti gara akkaawuntii keetii naqadhu. Gaafa san sammuun kee boqonnaa siif argata. Siniif galee gaafa sammuun keechan boqonnaan arganne bar gaafa mararamtan dhugaan sinitti aga biyya Arabaa jirtan bichaadha. Firri keechan kan gaafa rakkoo, kan gaafa cinqii, kan gaafa waa hundaa, kan gaafa hin beekna waan biyya ormaatti hojjechaa turre anis biyya ormaattan hojjechaa ture. Dhama fixannee, dhiiga fixannee, bifa fixannee, rifeensi nurraa ciccitee gaafa biyyaa baanu kunnoo waan biraa fakkaanna kan furdattan warroonni furdattan sinitti tolee nyaanni sinitti tolee jireenyi sinitti tolee sinitti fakkaata kan itti tole kan qaamni nama tokko kan jaalatu jira inni sun dhaqee bof jedha jechuudha. Kan immoo an jaalanne maxxaxamtee muka taati ishee maxxaxamtee ishee huqqattee biyya galte san wayya dhugaan sinitti ishee furdattee gara Itoophiyaa deebitee ishee goggoddee huqqattee nama gaafa biyya galu dhugaan sinitti kiiloo meeqa sinitti fakkaate dhugaa kiiloo 42 qofa Itoophiyaa seenee kiiloo irra kuree adduma san kiiloo 42 qofa jechuudha. Gaafa biyya Arabaa deemu garuu kiiloo 60 ture dhugaan sinitti nyaata dhabeetoo akkasitti kiiloo 40tti deebi'eetoo gara biyyaa kiyyaa galee lakki. Ila jireenyi biyya ormaa chaalenjiin biyya ormaa waan isheen nama gootu agama akka nama miidhu eenyutu beeka? Anaafi sin qofatu beeka. Anaafi sin qofatu beeka. Sini galee isin furdattanillee qilleensa addaa sin afuufee gaafa galtan jechuudha. Hoof jettanii si keenchaa gadi bu'ee bada. Dhugaan sinitti maali furdanna sobaa furdinna fakkeenyati malee kan si furdattanii gara biyyaa deebitan sinitti tolee yookaan immoo akka barbaadan taataniiti miti. Jireenyi biyya ormaa akka barbaadan ta'anii algaa balgaa namaaf ta'u. Akka carraa namoonni mana tokkotti mana gaarii jiraachuu dandeessu. Manni gaarii sun hangam gaariidha. Aga fedhe mana gaarii jiraattu jireenyi sitti hin tolu. Jireenyi gaarii siif hin ta'u. Ofii keetii yoo ofeedde har'a. Ofii keetii namummaa kee yoo beekte guyyaa har'a sa'aatii kanatti gaafa san jireenyi algaa balgaa siif ta'uu danda'a jechuudha. Egaa biyya Arabaa hojjettee dalagattee galtee gaafa maallaqa harkaa dhabdee maallaqa ganaa naa dabarse waan akkanaa naa kennoosii jette kaleecha biyya Arabaa teechee warrumti ati gargaaraa turte warrumti ati gochaafii turte sitti nama biraa ta'u jechuudha. Inni galee sitti nama biraatitti ta'u. Maatiin keetu warri keetu yoo haadha si jettee si deessee fi abbaa kee hin ta'in jechuudha. Hundumtuu maal ta'u nama biraa sitti ta'u. Kanaaf biyya Arabaa teechee nama dhibbaaf taate ta'iif gargaarii sin jedhu of hin dagatiin. Biyya Arabaa teechee shamarran keenya of hin dagatinaa. Keessattuu jaalalleedha abbaa manaati jettanii itti of hin gatinaa. Of eegaa. Of eeguu waan baduuf hin qabu. Gaafa galte harka dhiiraa laaluun shamarri takka unkaan biyyaa baatee gara biyyaatti deebitee harka dhiiraa laaluun miti. Itoophiyaa keessa teechee hojii wayiin qabdu yoo ta'e gaafuma hundumaa kiisii dhiiraa laalta. Harka dhiiraa laalta yoo ta'e hagamsitti dhaga'ama jireenya kee keessatti jechuudha. Egaa viidiyoo akkanaa daddabaleetan sinii dhufaa. Amma viidiyoo baay'ee sin jijjiiruu danda'u. Kan immoo abdii sinii ta'uu danda'uu fi ani dhugaa chaalenjii baay'eetu na mudachaa ture ergan galee yuutuubii gizeen hojjedhu kana giddiidhaan obsee dhiibbadhee jechuudha. Dhiibbadhee keessi koo gadaaf qabummaa waan hin qabneefan dhiibbadhee hagarraa sinirraa baduu dide jechuudha. Kanaaf viidiyoo amma immoo hojii kiyya eegalachuun barbaada. Dalagaa kiyya jechuudha. Dalagaa kiyya san irratti immoo waan guddaa hin hojjedhu. Waan xiqqaa waan ittiin xiqqishuu jechuudha. Xiqqishuu sanirraa ka'ee nan jijjiirrama moo hin jijjiirramu wajjumaan itti adeemna. Viidiyoo kana immoo laayik sheer gochuudhaan isiniifis abdii boruu gaafa biyyatti galtan abdii akkasiniif ta'u dubartii cimtuu shamarran gola madaamitiin ogeettidha. Ogummaa hojii qabna. Bal'isnee yaaduu dandeenya. Waan hundumaa gochuu ni dandeenya. Shamarran gola madaamii jechuun dhugaan isinitti himaa. Kanaafuu immoo isinis immoo ani eenyu jedhaati gattaatee of gaafadhaa isiniin jedha. Laayik, sheer, sabiskiraayib godhaa. Na jajjabeessaa. Viidiyoo diraamaa garaagaraatiin illee shamarran kaddaamaa ta'ee isinii dhufee jira. Kaddaama ta'uun maal akka nama godhu mana namaa hojjechuu maal akka ta'e viidiyoo san keessatti kan
baay'een keenya hubachuu qabdanii samuuna kana gara lafa baadiyyaa deemee viidiyoo sanirraa addaan kutee viidiyoo san bal'inaan itti fufnee akka hojjennu bakka dogongora keenyaa hundaayyuu koomentii jalatti nu sirreessatii nun deemaa isiniin jenna. Kana fakkaata waan nu wajjin turtaniif turtii gaarii.